Abbaa yaadu san dura dararte. Tanaaf histii irraa fagaachuu barbaadama. فإن الحاسد يتألم ولا يزال في غم وهم. Haasinni oggu takkallee hafuura fudhatee hirriiba bareedaa rafa. Odootuma aaduu rafee odootuma aaduu lafaa ka'a. لأن قلبه ممتلئ حقدا وحسدا. Qalbiin isaa hoggu takkallee jibbanna namaa guutamtee jirti. Akkamumaan abaluu kana firraa godha. Abaluun kun namatti ol deema akkamumaan firraa godha je'ee tanaa yaada. قال معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه: ليس في خصال الشر، haala sharriidhaa kan namni hojjetu keessatti waan taane، أعدل من الحسد. Histii irra ka haqa dalagu hin jiru je. Histii zaata si'ii zaata histii kanarra ka haqa dalagu hin jiru je. Maaliif? يقتل الحاسد قبل أن يصل إلى المحسود. Aadilummaan isaa maali? يقتل الحاسد، namtichuma isa maddisiisee namattiin achi oofa juu kana jeesa, kana fadhiideessa, kana gaddeebisa. قبل أن يصل إلى المحسود، namticha hiistii itti yaadamta san odoon geenya asuma deebi'a, asuma barbadeessa jechuu. Bakkuma tana khalaas dhukkee godhee biraa deema. Namtichi kun gabbatee gabbatee ajaa'ibaa huu ta'e. Namtichi hiistii itti yaadan ni gabbata, namtichi immoo ol deema. Namtichi hiistii yaadu ni fadhiiduma. Jarribu dubbii kana namuu laalaati jarraba. Dhukkuba abbaa jeesu haxilaata isaa gabbisu. Inni dhukkuba abbaa jeesu haxilaata isaa gabbisu. Eenyuu akkana godhe? Sheeyxanaa akkana itti fakkeessa. Ifiifi deengedde akkasitti itti kasaaree mire. Ifiifi bar achiin darbadha je'e. Waraanni sun isa waraane. Aadam maaragii ma harkata maa darajaa harkata je'e odoo loluutu wanti isatti addeebitee maaragii irraa hartee maaragii huumiti manaa huu dhabee biyyarraa huu godaansifa. Samiirraan godaansifamne inni bar samiirraa gadi bu'i jee. فما يكون لك أن تتكبر فيها. Samii tana keessa teeyse iftuulummaan dalagaan hin taatu. Dachi gabbu'iiti dachiisani kan hanga yeroon si geessutti akka feete keessatti taatu gabbu'i jee akkasitti itti kasaareen je. Dhukkuba isaa huu kasaare sani arra lacceelloo godhee namatti fida inni. فالحسد، histiin، إذا دب في أمة من الأمم، ummata tokko keeysatti hoggaa heddummaattee irra hedduun ummata tokko irraa wal haayyisuu wal dhoorkuu baatanii walit dhiisanii namticha histiidhaan deemu yootti dhiisan، تمزقت، ummanni sun addaan dhodhoote. وتفرقت، addaani faffacaati ummanni sun. وانهارت، ni daciifti, ni laafti ummanni. لأن الحسد يورث العداوة والبغضاء بين الناس. Histiin xilaatummaadha nama iddutti uuma, waljibbanna nama iddutti uuma. وكيف تفلح أمة، samee kam silaa milkii kajeelti، أمة، ummanni، أفرادها متنافرون، ummata adda addaa ummanni adda addaa wal baqatu kamataa walitti hin qaban mee kamin milkaawa jettan? متعادون، ummanni wal xilaatonfatan bakka takka jiraachuu wajji. متحاسدون، ka wal hassadan, ummanni wal hassadan. يتمنى بعضهم زوال النعم وحصول النقم. Kan gariin isaanii abalu odoo dhukkubsate, ni'imaan abalu irraa odoo deemte hiyyumtitti seente, abalu nagaa dhabee odoo gartee nagaa dhabummaan itti seente, odoo cinqame ummanni je'ee kana walin yaadu akkamin milkaawa jettan? Hin milkaawa, hin dabarre seenaa keessatti. Ummanni milkaawu ummata tokko ta'e, ummata wal jaalatu, ummata santu milkaawa malee ummanni akkasii ummata abaarama. Hundi siituu ni hongoyte, hundi siidhaatu duniyatti hin milkooyne, aakhiraadhatti hin milkooyne. Hiistiin dhukkuba hama, dhukkuba biyyarraa eegan, kan ifirraa eegan, kan hawaasarraa eegan. Namticha dhukkubaan deemu dhukkuba nama daddabarsaa, dhukkuba dabarsitaa taa'i jedhaniin. Taa'uu dinnaan abalu nuti si wajjiin hin jiraannu jedhaniiti firraatti himan. Abbaan fedhe haa ta'u, kaa'ina man kaan nama fedhe haa ta'u, biyya balleessuudhaa deemu. Tanaaf obboleeyyan keenya, fattaqullaha cibaadallah, gabroottan Rabbi sodaadha. Waxahiruu quluubakum min alhasadi walkaraahiyati walbagdaa, qalbii teeysan histiirraa meeqa xaahara wal jibbuurraa. Li'anna ba'dakum liba'din ikhwaanan, bar gariin keeysan gariidhaaf obboleeyyan. Waliini jiruun isinii tolti, yoo wajji jiraachuu baatan nama tokkoof jiruun hin toltu. Tanaaf Rabbiinuu rizqii teeysan karaa tokkoon hin finne, adda addaan katabee fide. Ta rizqii abaluu ati fudhachuu hin dandeessu, innillee rizqii tee fudhachuu hin danda'u. Falhamdulillaahi alaa dhaalik, sanirratti faaruun ka Rabbiiti. Obboleeyyan kiyya, haala hamaama akkanaa kana haafirraa eeynu. Haala sheeyxaanni hawaasaan xiqqeessu, hawaasaan hongeessu, hawaasaan hiyyuma keessatti hambisu, haalli hamaan kana. Tanaafuu kana haafirraa eeynu, warra firraa eegu Rabbiin nu haa godhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه لغفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، احذروا من هذا الداء العدال. Dheeysaa, baqadhaa, dhukkuba wal'aansa hin qabne kana. Yoo si seene hanga si balleessu si keessaa hin bahu. Dhukkuba wal'aansa hin qabne kanarraa fagaadhaa. Alladhii mazzaqa al-ummata min qablikum, ummata isiniin duraa ka addaan cicciree jiruutti balleeyse, dhukkuba akkanaa kanarraa fagaadhaa. Wa awqara suduur, qoma namaa hunda ka walitti hammeeyse. وأوقع العداوة والبغضاء بين الأقارب والأصحاب والجيران، خطلاتummaa jidduu obboleeyyaniitii fi jidduu hiriyoowwan wajjin yaa'uutii fi jidduu ollaadhaatti kabuuse kanarraa fagaadhaa. Yoggaa sirraa achi deeme dura manuma keessaa si eegala, hiriyumateetitti gara si galcha, khalaas hawaasatti gad si baasaatii dhukkuba hamaadha, dhukkuba daddabra. Dhukkuba kanarraa eeggadhaa, qalbi balleessa. Wakaddara al'aysha ma'an, wajji jireenya namaa ka nama booressu. Wajji jireenya namni yoo gaariidhaan waliin hin dubbanne wajjin jiraachuu hin danda'u. Qalbiidhaan yoo nagaa wajjin hin jiraanne, yoo qalbiin wajjin hin jiraanne jiruun hin toltu. Alaa wahuwa alhasad, dhukkubni kanaa kun hiistii baanan san, laa budda an nasluka minhaa sabiila alwiqaaya, akka ittiif wal'aannu, karaatti isa jalaa ittiif wal'aannu seenuun dirqama keenya. Fa'alaa kulli muslimin caaqil, cufa muslima aylii qabuu irratti wanni jiru, an yajtahida fi wiqaayati nafsihi min haadha daa'i lcuddaal, dhukkuba badaa kana akka qalbii isaan seen, akka isan seenne kana, kanama hunda hamaa ta'uu isa garsiisu, namni hundi sin fedhu jechuu kan isatti isa fakkeessu kanarraa akka qalbii isaan seenne if eeguun barbaachisa. Faddunyaa ummata alislaam zillun zaa'il, duniyaan gaaddisa deemu. Wa aariyatun mustarja'a, aariyaa gara Rabbiitti deeffamuudhaa teessu. Ergisaan keessa teessan manni keessanii miti, horiin keessanii miti, dachiin irra jirtan teessanii miti, ta Rabbiiti. Aariya ergisaan hanga yeroodhaa irra teessan, yeroon dhumtu irraa kaatan, irraa godaantan, mana biraa isin eeggata. Tanaaf tanaa jecha odoo isinillee dhufte, odoo innilleen dhukkubni kun dhukkuba faayidaa qabu kan namticha hoggaa darbatan ajjeesu ta'e, asida keessan ka ajjeesu odoo ta'e, duniyaanuu waan san dalaganiif hin qabduu. Gaaddisa yeroodhaati. Atis if harkaadhaa jirta akka duniyaa irraa godaan, akka kalee jirtu har'an jirtu, akka dheengadda jirtu borun jirtu, borun jirtu. Gurbaan xiqqaan kalee ceceehu har'a nama gudda. Namni guddaan har'aan tanaa boru manguddo. Manguddoon har'aan tanaa boru gadi capheeti deema. Niin deemaa, ni godaantanii, kun hundi himaadhaa jira jechuudha. Bakka takka hin teenye. Tanaaf. Obboleeyyan kiyya, ati khaliifaadha keessa taate malee, duniyaa tana hanga yerootiif keessa jiraatta malee duniyaan teetii miti. Akka waan duniyaan hundi teetii lacceelloo teetitti obboleessa kee keessatti hin jibbin. Hiistiin shammadatin. Alaamaan nama hiistiin shammadu namuma waa hamatu bira taa'u. Namticha san maaltu waa hamachiisaa jii ilaali. Maaliif abaluu sanamtuun dubbataa jii ilaali. Hiistii keessa jira. Hiistii irraa ol madditi dubbiin sun. Yaa obboleeyyan kiyya, duniyaan daara mokkoraa keessa Rabbiin nu uume. Numa kana garii gariidhaan mokkore, gariitti kenne, gariirraayi Rabbiin gariirraa booda aanse. Namuufuu numa kenne. Haa ta'u immoo rizqiinsaa garii ni jarjartee fi gariirraa booda aante. Ka jarjarteen kun kan rizqiinsaa irraa booda aante. Boruu isa biraahuu deemuuf teessii bar. Dureessi har'aa yoo abalu ta'e, dureessi boruu nama biraati. Kanaaf katabamee jira. Tanaaf obboleeyyan kiyya, if jala haa laallu, jarjaruun hin barbaachisu. Wa anta ayyuha almahsuud, yaa namticha hiistiin itti yaadamtu ati, yaa man hasadaka annaasu, yaa nama namni si jibbu, alaa ilmin, beekomsaaf jecha, oo maalin, horii qabaachuuf jecha, oo jaahin, yookaan sadarkaa takka namarra qabaachuu jecha, yaa nama namni jibbu, ista'id billaahi min sharri alhaasidiin. Sharrii haasittootaa irraa Rabbiin majanfadhu. Fallaahu ta'aalaa samiicun liman istacaadha bih. Rabbiin nama isan majanfate ni dhagaya. Sirraa deebisaatii majanfadhu. Waqra'a daa'iman, yoggu hunda qarai, qawla Allaahi azza wa jalla, jecha Rabbii ol aanee qarai. Qul a'uudhu birabbi alfalaq min sharri maa khalaq wa min sharri ghaasiqin idhaa waqab wa min sharri naffaathaati fil uqad wa min sharri haasidin idaa hasad. Daa'iman kana qarai, waa takka si godhuu hin dandeessu. Hin mil'atin, hin hamatin, hamaan galatan galchiniif. Hamtuu inni si hin juu hin ji'ini. Maal si godhuu danda'u? Maal si hin godhu? If godhu jira malee si humaa godhaa hin jiru. Hangana fahami. Isbir alaa maa asaabak. Maqaa kee kan si duuba si balleessan, waan namni si hin jujjuu irratti obsi. Famaa nusira ahadun ala alhaasid illaa bisabr. Namni tokkolleen seenaa dabarte keessatti ka haasida moohe hin jiru yoo sabbare malee. Yokka inni ju'uun ja'an jettee gad deebite waliin fadhiidoytan. Yommoo humaa sun isa dhibdi malee naan dhabdi jette bira kutte jechu. Fadhiidoo bira gad deebi'aniin fadhiidawan. Namtichi fadhiidummaadhaaf hiistii qabatee hiistiin fadhiidoyse. Histiin fadhiidoysiteeti waan fadhiidummaa dalaga taa'ee. Ati maal goota san bira, fadhiidoo bira? Hiriyaateetii miti. Namni tokkolleen haasida isaa irratti ol hin taane, haasida irra hin caalle sabriidhaan malee. Isbir, obsiiti, waxfi naara alhaasidi walbaaqi bilihsaani ilayhi. Obsiiti ibidda namtichi haasittichi qabsiisu, kasi qabsiisee magaalaa isaatiin oo'ifachuu barbaadu san jalaadhaanfi itti tola ooli, hadiyyaa faa ergiif. Isuma namtichi qaabattoo si amata jaan san, yaamoo abaluun sun an nama gaarittiin beeka. Gaari gaayiti har'a wallee durumaa taatee ji'a hadiyyaa ergiif, magaalaan isaa duraa cabxe jechuudha. Isallee gara wal'aansaatti deebite, obboleessi safiini wal'aanan malee dhukkubaan hin ajjeesan. Qaala ta'aalaa idfa'a billatii hiya ahsan, haala hamtuu si dalagamte gaarii hin deebis. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Namtichi duraan si jibbu ka si hamatu hogguu gaariitti dalayde, dhiiroo anumaatu edaa hama malee namni na malee fayya qaba je'ee, innummaanuu wayyaawaa gama kee kanatti jechu. Wal tolchuu gaarii malee wal hammeessuun gaarii miti. Kal'oo maraata dhukkubni ifiifuu mammaraache kal'ootti hurgufuun gaarii miti hin je. Biyyaa baha. Biyyaa bahee yookaan hallayyaa bu'a, akkas wal godhuun hin qabnu. Gaariidhaan walitti gaarii wal dubbachuu gaarii. Bara baluu si hamataa ka je'ee si himuu jira. Ati immoo inni sun si biraayis waa fuudhee achi geessuu deemaa beeyta. Isa saniin maal jetta? Lakki, ana balu kayrumatti hin beeka. Tana sumarraa hin dhagaye jiin. Diidi jala. Guyyaa tokko si dhiisan see hinga. Guyyaa hedduu si deddeebi'a, ati hogguun kasuma ji. Ihfad Illaaha yaxfadka. Ati hoggu hundaa'u ohuma Rabbiin siin jeeti fadhu, karaa Rabbiin irra si kaaye irra deem. Yahfaska Rabbii si tiysa. Tika ka Rabbii qabda, wanni waa si godhaan jirtu. Karaa kana deemi, maal gootaa nama firraa eegaa oolta? Waa takka si godhuu hin danda'u, if miidhaadhaa jira kuni. وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. Yoo obsitan, waan isin tuqa irratti, waan namarraa isin ga'e irratti yoo obsitan, وتتقوا, karuma Rabbiin irra isin kaaye qofa jala yoo deemtan, لا يضركم كيدهم شيئا. Abbaan mala garagalchaa haa oolu, mala 100, 1000 haa baasu, waa takka si dararuu hin danda'u. Amri fedhii Rabbiitiin malee malli tokkolleen kasi ga'u hin jiru. Waa takka abbumarra deebite. Namarraa nama jibbaa jibbannaaf histiin irra dabartee firraa hin dachi irraa dhabamsiisa jee siirii nama dalaguu jira. Nama horii kee akka horiin kun inni dukkaanni isaa onu je'ee fidee xalaayaa kabiira madaadhaa geessee achi duratti awwaaluu jira. Yookaan hoshoruma naannoo saniitti ganama subii darbi kaju'uu jira. Dhageessani. Tanaaf wanni barbaachisu kun hundi sin yaachisin, ati karuma Rabbii qabadhu. Quraana قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس kana ganamuu taraa sadi sadi qarai, waa takka si godhuu hin danda'u. فيا عباد الله، إياكم والحسد. Mee histii tana hojjachuu irraa hin isin dhoorkaati, irraa taa'a. واجتنبوه, irraa fagaadhaa, dhukkubni kun dhukkuba hamaa. وطهروا قلوبكم منه, qalbii keeysan dhukkuba kanarraa firraa qulqulleeysaa. ولا تكن حسودا, nama hassadu ka histii walirraa dhaalun tayinaa, dhukkuba beekaa. فإن الحسد خلق ذميم, histiin haala hama, لا يليق بمؤمن ولا يليق بعاقل. Mu'minaan hin tolu, aaqila tokkolleen hin tolu, firraa dhiisa. ألم تروا كيف يفعل الحسد بمن كان قبلكم. Nama isiniin duraatti akka dalagu jiru, nama isin wajjin jirattanitti akka dalagu jiru gartanii. يقتل بعضهم بعضا, gariin garii obboleeyyan lamaan wal galchisiisu jira, ollaana wal ficcisiisuudha jira, hawaasa wal ficcisiisu jira. Dhukkubni kun kanarraa barannee, dhukkubni kun dhukkuba hamaadha jechuu beeynee harraa dheessinu, warra irraa dheessu Rabbiin nu haa godhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن عن بلدنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا منهم بما شئت يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من الحسد والبغض والنميمة والغيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.